በላው በቃ። ግን እየበላሁኝ እያለ ያንን ምግብ መጨረሴን አላውቀውም። ሌሊቱን ሙሉ አራት ሆነው ነው በቃ እንትን የተጫወቱብኝ። Viidiyoo kana akka tasaa guyyaa 2 dura YouTube irratti argee dhageeffadhe. Viidiyoo dhageeffadheetiin imimmaaniin xumureedha. Viidiyoon kun miira namaa tuquyyuu waan irraa baratamu, waan irraa hubatamu, waan bal'aa of keessaa qaba. Warri gartee afaan Amaaraa hin beeknes afaan Oromootittiin isiniif hiika. Mee viidiyoo kana waliin dhageeffannee anatu isiniif hiika afaan Oromootiin. Viidiyoon kun gochaalee miira namaa tuqu of keessaa qaba. Of eeggannoodhaan dhageeffadha. Gochaan taateen nama kanarratti raawwatame qabatamaan ilma namaa irratti raawwatame miti, movie keessatti illee kan hojjetame muraasa jedheetii yaada. Duuba viidiyoon kun miira namaa tuqullee barumsa guddaa of keessaa qaba. Namoota hedduutu gartee fatanaa xixiqqashoo bira dabruu dadhabee kan lubbuu fi balleessu, fatanaa xixiqqashoo gartee bira dabruu dadhabee kan sammuun isaa miidhamtuu fi akkasuma kan Rabbiin wal dhabu tokko lamaa miti jechuudha. Fatanaa san hunda keessa dabree turtii gartee waggaa 12 booda namni gartee irraa haa baratu, namni yeroo magaalaa dhufe magaalaa keessatti waa meeqa akka gartee nama mudatuu danda'u haa baratu jechuudhaa fi arran tana inni miidiyaa irratti namaaf qoode jechuudha namni kun. Mee dhageeffadhaa, warri gartee afaan Amaaraa hin beekne haga tokko isiniif hin hiika, akkasuma guutuu isaa isarraa akka hordoftan illee liinkii isiniif hin kaayaa, mee dhageeffadhaa. እኔ የደረሰብኝ ችግር ከዛሬ 12 ዓመት በፊት ነበረ። በዛን ሰዓት ላይ ደረሳ ነበርኩኝ። በደረሳነት ህይወት ውስጥ እያለሁኝ ከጅማ ወደ ሀረር አብረን የምንቀራቸው ልጆች ነበሩና እዛ ጅማ ላይ ከነሱ ጋራ ወደ ሀረር ለመሄድ አቅሙን አልነበረኝም። ተወያይተን ምን ብለን እነሱ ትተውኝ ሄዱ። እኔም የተወሰነ ጊዜ ከቆየሁኝ በኋላ የሚሄድበትን ነገር በማመቻቸት ተነሳሁኝ። በምመጣበት ሰዓት አዲስ አበባ ላይ፣ አዲስ አበባ ደግሞ ለእኔ እንግዳ ነበረች። ምንም ነገር አላውቅም። በምመጣበት ሰዓት አዲስ አበባ ላይ የገጠመኝ ችግር ያው እስካሁን ድረስ ህይወቴ ላይ ትልቅ ጠባሳ የጣለ ጉዳይ ገጠመኝ። ትራንስፖርት ያለኝ በዛን ሰዓት ወደ ሀረር የሚሄድበት ትራንስፖርት ከአዲስ አበባ ሀረር የሚያደርሰኝ እንጂ የማድርበት ወይም የምበላው ምናምን እንደዚህ ትርፍ የሆነ ነገር አልነበረኝ። የማድርበት በማጣት ሰዎችን መስጊድ ጠየቅኩኝ። አንዋር መስጊድ አሳዩኝ። ወደዛ ደረሱኝ፣ አመላከቱኝ። አንዋር መስጊድ ስደርስ መግሪብ አካባቢ ነበር። መግሪብን እዛው ሰግጄ እዛው መስጊድ ውስጥ ቆየው። ኢሻ ተሰገደ። በሚወጣበት ሰዓት አንዱ በር እየዘጋጋ በቃ ጠየቅኩትኝ። ማደሪያ የለኝም እና ደረሳ ነኝ፣ ወደ ሀረር ነው የሚሄደው፣ አሳድሩኝ አልኩት። አይቻልም አለኝ። ሂጄ አልጋ ካደርኩኝ ያቺ ትራንስፖርት ያስያዝኳት ብር ነገ ወደ ሀረር መሳፈሪያዬን የለኝም የሚሄድበት ነገር፣ እየወረወረ አስወጣኝ እምቢ ብሎ ወጣው። ከወጣው በኋላ ግን ወዴት ልሂድ? በቃ ትንሽ ዞር ብዬ ሄጄ እንደዚህ መንገድ ላይ ቁጭ እንዳልኩኝ አንድ መኪና ወደ እኔ መጣች። ጠራኝ። ዝም አልኳቸው። አንዱ ወርዶ መጣና ጠየቀኝ። ሳያቸው ሁለቱም ዛታቸውን ስታይ ሙስሊሞች ናቸው ይመስሉት። በቃ እኔም ውስጤ ላይ ያለው ነገር በጣም ጉጉቴ ያው ወደ ሀረር ለመሄድ ነው። ህልሜም እንደዚህ ይሆናል ብዬም ስላላሰብኩኝ በቃ አንዳንዴ ያው አንተ ባሰብክበት ሳይሆን ሁሉ ነገር አንተ እንዳሰብኩ ላይሆን ይችላልና ጠየቀኝ። አልተወኝ አለ። በቃ ከየት ነው የመጣኸው? ምን ተቸግረህ ነው አለኝ። በጣም ያዘነ ነው ይመስለው። ጺሜ ሁለመናዬ እንዳውም ከዚህ በላይ ነበረ። ደረሳ መሆኔ ሙስሊም ሁሉ ነገሬ በቃ ያስታውቃል። ኪታብ ያስታውቃል። ከዛን አዘነና ያኛውም አንዱም ውስጥ የነበረው ወርዶ መጣ። እኛ ወንድሞቼ እያለን አንተ ዛሬ ይሄንን መስለህ እሺ አልኩኝና ነገርኳቸው የሆንኩትን ነገር። እኛ እያለን አንተ ውጭ ላይ ልታድር፣ በረንዳ ልታድር፣ እኛ እያለን ልትቸገር አለኝ። ሲናገሩ የሚናገሩት ነገር ሁሉ እንዳለ ያ ረብ ወላሂ ደስታዬ ደስታ አልነበረም። በጣም ተደሰትኩኝ። ከዛ ነሱኝ። አንደኛው ቦርሳዬን ከፈተና ሲያይ ኪታቤ ብቻ ነው ያለው እዛ ውስጥ። መኪና ከፍተው አስገቡኝ። ከእነሱ ጋር ሄድኩኝ። ስንደርስ ትልቅ ግቢ ነው። ከፍቶ ነው የገባው። መኪናቸውን አስገቡ። የት አካባቢ እንደሆነ አታውቀውም? አላውቀውም። ግቢ ከፍቶ መኪና አስገባ። ስንገባ ግቢ ውስጥ ግቢው ትልቅ ግቢ ነው። አንድ ሰው የለው። እነሱ ናቸው የሚኖሩበት። እኔ ሰው ይመጣል ብዬ ሰው ያለበት ቤት ስታያቸው በቃ ትላልቅ ናቸው፣ ባለትዳሮች ምናምን ነገር ነው እንደዚህ ይመስሉ። ቤታቸውም ሙሉ ነው። ደህና ቤት ነው ያላቸው። አንድኛው በዚህ መካከል ነበረ። እኔ መንገድ ላይ ስመጣ ያቺ ብር ታልቅብኛለች በማለት ምሳም አልበላሁም። ምግብ በልተሃል አለኝ። አልበላሁም አልኩት። ቁርስ ጀመሬ መንገድ ላይ ስለነበርኩ ምንም ነገር አልበላሁም። እኔ ሄጄ እራት ይዤ እመጣለሁ፣ ምግብ ይዤ እመጣለሁ፣ አንተ እስከዛ ድረስ አለውና ለጓደኛው ጠርቶት ልብስ ስጠው፣ ልብስ ስጠውና ሻወር ያለ እንትን ይውሰድ አለው። ሰማለኝ እነዚህ። ከዛ ሻወር አሳየኝ፣ ሻወር ገባው። እራት ሊገዛ ሄዶ ሲመጣ 3 ሆነው መጡ። 4 ሆነው አሁን። እኔም አሁን ከቅድሙ ይልቅ በቃ ብዛት ሲሆኑ ደስ አለኝ። ምግብ አቀረበልኝ። ምግብ ሲያቀርብልኝ እንብላ አልኳቸው። እንዴ ለኔ ብቻ አቅርበው ብላኝ አሁን ነው በልተን የመጣነው እኮ አንተ መንገድ ላይ እንደዚህ ጾም ምን ምን ስንት ነገር አለኝ። በላው በቃ። ግን እየበላሁኝ እያለ ያንን ምግብ መጨረሴን አላውቀውም። ከዛን ሌሊቱን ሙሉ በቃ የሆነ እንደ ቅዠት ነገር እንደ ህልም ይመስለኛል። የሆነ ሰመመንም ነገር በቃ ምን እንደሆነ አላውቅም፣ ግን አውቃለሁኝ። አራት ሆነው ነው በቃ እንትና የተጫወቱብኝ። ሌሊቱን ሙሉ አደሩብኝ። ከምግቡ በኋላ ከምግቡ ይታወቃል። በኋላ አዎ፣ በቃ አውቃለሁኝ። የሆነ እንደ ህልም ነገር ይታወቀኛል። አጂብ። እዛን Gochaan kun kan irratti raawwatame waggaa 12 dura yeroo darasummaa keessa jirutti darasoota hedduu waliin Jimmaa osoo jirru gara Harar deemnee qara'uudhaaf murteessine. Ani yeroodhaaf tiraanspoortii gartee gara Harar hin deemu san waan harkaa dhabee fi darasoota hiriyoota kiyyaa san waliin mari'anneetumaan isaan gartee akka na dura deeman ammoo duubaa yeroo tiraanspoortii argadhetti akka dhufu walii galleetumaan isaan na dura deeman. Anis turtii yeroo muraasa booda tiraanspoortii Jimma irraa Harar na geessu argannaan bakka hiriyoonni kiyyatti deeman san dhaqee achitti Hararitti qaraa jechuudhaaniin ka'e. Yeroo imala kiyyatti fufutti akkuma Finfinnee dhufeen taateen addaa kan gartee haga har'aatitti madaa tahee xabaasaa taheetiin narratti hafe na mudate. Finfinnee yeroo dhufutti ani tiraanspoortii Jimmarraa Harar na geessu qofaan harkaa qaba. Mallan yeroo harkaa qabutti tiraanspoortii kafaladhee Jimmarraa Harar na geessu irraa kan hafe waan ittiin nyaadhu akkasuma gartee waan siree qabadheetiin ittiin bulu naaf hin geessu. Sababa kanaatiif gartee akkuma Finfinnee gahe an ammoo yeroo sanitti Finfinneedhaaf haare'a haala Finfinnee keessaa tokkollee iyyuu hin beeku. Fira dhaloota achiinumaan qaba garuu ammoo an nama gartee amantii kiristaanaa irraa gara musliimaatitti dhufe. Sababa sanirraa kan ga'e gartee maatiinillee adda gorreetiin turre. Sababa kanaaf gartee bakka bulu tokkollee iyyuu hin qabu. Yoon gartee siree qabadhe mallaqa kanaan ittiin deemsa gartee karaa kanaa tiraanspoortii na hanqata jedheetiin namoota gaggaafadhe bakka masgiidni jiru jedheeni Anwaar Masgiid na akeekan. Yeroo Anwaar Masgiid na fidan naannoo magriibaati magriiba salaanni achumaan gartee ishaa'ee akkuma ishaa'ii salaatamee namoonni yaa'aniini zabanyaan ulaa cuccufuu eegale. Yeroo inni ulaa cufuu eegalutti an akkana gartee nama darasaati akkasuma gartee nama amantii kiristaanaa irraa muslima tahee bakka bulus hin qabu haala jiru itti himeetiin kanaafuu masgiida kana akka bulu na hayyame jennaan hin dandahamu naan jedhee nin kadhadhee waan tokkollee iyyuu hin qabu hadaraa jedheetiin nin kadhadhee hin ta'u jedheetiin dhiibee na baase. Yeroo kanatti lafti na dukkanooytee gara goruunii wallaalee miirri kiyyallee na jijjiirame achii gabbaheetiin akkana gartee karaa gubbaa bakka takka goreetiin taa'e. Osomaa taa'utti jiru namoonni lameen tokko makiinaa oofaa karaa gubbaa akkas gartee bakka an jiru biratti dhihaataniitiin achi na waaman. Ani gartee itti dhaquu dinnaaniin tokko makiinaa irraa bu'ee natti dhufe. Namoonni kunniin lachuu sifti isaanii yoo laalte nama gartee gurguddaa nama gartee kabaja qabu fakkaatan akkasuma gartee nama amantii musliimaa hordofu musliima fakkaatanii maali rakkoon kee maal rakkattee maal maaliif as teessa jedhaniitiin na gaafatan. Ani yeroo kanatti natti iyyuu dukkanaa'ee jira gargaarsa namaatillee nin barbaada tarii namoonni kunniin nama gurguddaa fakkaatan akkasuma gartee nama musliimaa fakkaatanii yeroo gartee na dubbisan kanas anis sifti kiyya haga ammaa kana caalayyuu areenni kiyyasi koofiyaallee ofirraa qaba akkasuma gartee quraanas harkaa qaba akka muslima taheen hin beeksisa. Namoonni kun tarii dhugumaan gartee na ariifataniitiin laata na dubbisaa jiranii kan jedhu haala jiru itti hime akkana gartee ani gara Harar deemuu barbaada mallaqa ammoo waan hin qabneef masgiida gartee buluu na dhorkaniitiin amma gara goru dhabe jennaaniin akkamitti osoo nuti jirru obboleeyyan kee osoo nuti jirru ati akkamitti gartee ala bultaa jedhaniitiin natti haasawanii tole jedheetiin gartee akkasitti amma jara lachuu dhufanii warri makiinaa keessa jiran sunniin tokko boorsaa narraa fuudheetiin makiinaa keessa kaahee boorsaa yeroo banu quraana qofatu keessa jira. Makiinaa seenii nu bira bultaa gartee osoo nuti jiru akkamitti rakkattaati nama musaafiraa nama darasaa taate jedhanii akkasitti gartee inumayyuu abdii guddaa kana natti horaatiin makiinaa keessa na seensisan. Makiinaa keessa seennee deemnee mana isaanii dhaqne. Manni isaanii mana guddaadha hulaa baratanii. Makiinaa seensisanii yeroo nuti seennutti manni gartee mana biillaa guddaa mana gartee nama qabeenya qabuudhaati kan inni fakkaatu ammoo namni tokkolleen keessa hin jiru. Yeroo kana xiqqashoo gartee qalbiin kiyya na shakkite mana akkana jiru kana keessa namoonni kunniin nama gurguddaa fakkaatan nama gartee bultii qabu fakkaatan garuu isaan malee namni hin jiru ka jedhu xiqqashoo qalbiin na shakkite. Tarii gartee nama magaalaa keessa jiraatu danda'anii ammaa dhufan jedheetumaan akkasumatti gartee osoo taa'u inni tokko gartee gara kiyya as dhiyaateetiin waa nyaattee naan jedhe hin nyaanne jedhee naan gartee keessi kiyyallee beelaheetiin jira waan biraallee narratti hojjetan jedheetiin hin niyyanne waan ta'eef akkasin iraata sii bita jedhee ka'ee isa saahibaatiin gartee na biraa gabbahee yeroo inni shaawarii haa fudhatu allaaqana fidee fi dhufaa marxoo kennii fi uffata kenniif yeroo inni jedhu nin dhagahaa jedhe. Kanaafuu gartee ani uffata nin qaba jedhee marxoo gartee ol fuudhetti garse marxoo takkatti shirrixii takkatti hin qaba. Akkasiin inni kun shaawariin agarsiisee ani shaawarii fudhee dhiqadhee yeroo an gartee achi bahutti nyaata fideetiin dhufee nama lama dabalatanii nama afur ta'an jalqaba ka isaan gartee jalqaba isa fide suni nama lama turanii amma immoo ka nyaata fiduu deeme sun nama lama magaalaa dabalee afur fide. Amma yeroo kana inumayyuu qalbiin kiyya ka duraanii caalaan tasgabbooyte maatiidha jarri kun amma gartee heddummaatan jedhee ammanumaa haasawa qalbii namaa harkisu natti gartee haasawaati nyaata magaalaa fidan kana nyaadhu jedhaniitti na jala kaa'anii duuba maaliifin kophaa kiyya nyaadhaa wajji haa nyaannu jedheeni jedhe. Yeroo kanatti lakki nuti nyaannee gartee quufneeti jirra suni sumaaf dhihaate nyaadhu naan jedhanii an ammoo yeroo sanatti waan biraa hin shakkine waan ta'eef nyaata kana ni nyaadha. Yeroo nyaata nyaatu eegalutti nyaata san fixee hin finne waan takkallee ani irraan beeku uf wallaalee eegaan uf wallaalee booda nama afuriin gartee natti taphataatiin bulan nama afuriin na gudeedaatiin bulan akka gartee qaayidaa abjuutillee akka waan gartee qaayidaa yookiin ammoo abjuu keessatti namni wanti nama sodaachisu tokko ta'uu tokkotti ammoo yaadaan numaan beeka akka isaan gartee na godhaatiin jiran kana numaan beeka akkasiin nama afuriin gartee natti taphachaatiin bulan. Wocaa fi gartee iyyaa fi akkaataa gammachuu isaaniitti fakkaatu numaan dhagaha. Qaamni kiyya gartee of na wallaalee ganama yeroo gartee qaamni kiyya of beekee akka waan gartee gaggab wayii keessaa akka gartee akkas bayfadheetiin of beekutti hulaa addaa kifilii addaa wayii keessatti natti qollofanii achitti gartee na biraa deeman. Mana keessa nam tokko hin jiru, ganama of beeke jechuudha. Haala addaa kana keessa jira, dhiigni narraa jiga, iyyee hulaa tumee namni tokkolleen gartee kana dhagahu hin jiru. Akkasitti mana natti cufame keessa akkasitti gartee cinqamaatiin oolee humni kiyyallee laaffate. Galgala ammallee ni dhufanii jedhe. Jara afran keessaa lameen magaalaa fidan sunni hafanii, lameen na fidan sunniin ammallee ni dhufanii jedhe. Eega dhufanis ammas gartee ka'iitii gartee shaawarii fudhuu ni deemta. Ay, yeroo kanatti qalbiin kiyya amman tana ammoo ni deemtaa, si geggeessina, tiraanspoortiilee si kennina, amma wanni biraa hin jiru, hin shakkiin jedhanii haala akkas akkasiisanii ammallee gartee nyaata naa fidanii jedhe. Nyaata naa fidan kanatti amma kaa gartee qalbiin kiyya leen sodaatte, hin nyaadhu jedhanii, ammoo yoo gartee hin nyaadhu jedhe jara kun yoo gartee lubbuu kiyya na baasan amma waan biraa hin jiru, garuu ammoo beela kee deemuu hin dandeessu, karaa kara gartee zallaquu hin dandeessu, tiraanspoortii si kenninaa ni deemtaa, nyaadhu jedhaniitiin gartee akkasitti nyaata na nyaachisanii ammas akkasiin gartee guyyaa 4 natti taphatanii. Eega guyyaa lameen dura gartee akkasitti ka haala akkasiin nyaachisanii, guyyaa sadaffaa fi afuraffaa yeroo an didutti dullaadhaan, akkasuma yeroo ani iyyutti gartee carqii afaanitti na cuqqaaluudhaanii guyyaa 4 akkasiin humni kiyyas hin jiru, laaffadhee jira, dhiigni asiin akkasi gartee narraa jiga. Akkasi gartee guyyaa 4 eegana taphatanii, guyyaa afuraffaadha eega ani laaffadhee gaggabee bakka wallaalee manatti nu du'uuf deema jedhanii fuudhanii akkasiin gartee karaa gubbatti nagatanii. Isaan halkan fuudhanii achitti na darbanii, ganama ammoo gartee yeroo naannoo sa'a 3 kana namoota narratti gartee wal gahanii, namoota narraa gartee haasawan, akka nama gartee hirribaa ka'uutitti yeroo sanitti uf beekeedha. እና መንገድ ላይ ራሴን ሳቅ ሰው ከቦኛል። ክፉ ሰውም እንዳለ መልካም ሰውም አለ። እና አንዱ ውሃ አምጥቶ ምን ብሎ በቃ ፊቴ ላይ ይደፋል። ምን ይላል። አዎ፣ ደግሞ ሱሪዬን አልሰጡኝም። በሽርጥ ነው ያለሁት። ገንዘብ ኪሴ ውስጥ ሱሪ ላይ ነበረ፣ ብር የለም። እችን ትራንስፖርት ብዬ ያስኳት ነገር። እዛም በኋላ በሽርጥ ሽርጤ ደግሞ እንደዚህ ላይ ላይ ተለጥፏል። ደም እንዲህ ነው በቃ የሚፈሰው። እዛን ይሄ ሙስሊም ልጅ ምን ሆነህ ነው አለኝ። ምንም አላውቅም። እንዴት አድርጌ ልናገር? እንዲህ አድርገውኝ ነው ብዬ እንዴት ልናገር? ምኑ ይነገራል? ሲያዩኝ እንዳለ ሰው አበደ። በቃ ሊያነሳኝ ሲል ደሜ እንደዚህ ነው። አስታውሳለሁ፣ አንዲት እህት የሆነ የሺቲ ፎጣ ነገር እሱ ሲያነሳኝ ደሙን ስታይ ከላዩ ላይ አንስታ እንዲህ ያዘችብኝ ላይ ላይ። ልጁ የዛን ይዞኝ የዛን እዛ ጋር የነበሩ ሰዎች ይሄም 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 የሆነ ብር እንትን ሲሉ ሲያዋጡ አውቃለሁኝ። የት ነው የምትሄደው? የት ነህ ሲለኝ እኔ ወደ ሀረር ነው የምሄደው። እንዴት ሆነህ ትሄዳለህ አለኝ። እንዴት ሆነህ ትሄዳለህ? አሁን እኮ እንደዚህ ነው ሲለኝ እሄዳለሁኝ። መኪና ብቻ ሲይዘኝ እንዴት ሁኜ ተቀምጬ ነው የምሄደው? ምን አይነት መኪና ይዘኛል? ይሄን እያየ ወደዛ ወደ ጤና ጣቢያ ምናምን ወደ ሐኪም ቤት ለመውሰድ ምንም አልተሞከረም። ምንም ነገር አሁን ማንም እንትን ያለ የለም። በቃ ሀረር ነው፣ ሀረር ነው። በቃ እኔ ናጣ እንደዚህ አቅፎኝ እቺ ሴት የሰጠችን እንትን ሺቲ ፎጣ ነገር አለ፣ እሱ እንደዚህ በላይ ላይ እንደዚህ ይዤ በሽርጤ ሻወር ወሰደኝ። በዛ በፓምፐርስ እንደዛ አድርጎልኝ ያንን ተጠቅሜ አደርኩኝ። ሌሊት መጥቼ እሸኝሃለሁ ብሎኝ ነበር። የሀረር ትኬት ቆረጠልኝ። የሀረር ትኬት ቆረጠልኝና ሄደ። Bakka isaan itti na darban kanatti atta gartee surree naa hin kennine, malleen tiraanspoortiidhaaf han qabulleen surree san keessa jira, shirrixiidhaan jira. Shirrixiin kun ammoo gartee dhiigaan laaqamteetiin dhiigaan waliin gartee narratti goggoydee akkasii jira. Bakkaan kufe sanii akkuma namni hamaan jiru namni gaariillee hin jira. Mucaan dardaraa gartee kan islaamaa tokko lafaa ol na fuudhee namoota gartee walitti qabaman kana keessa maal taatee ogguu jedhanii na gaafatan, ani ka maal ta'e jedheetiin maal himachuu danda'a? Akkasiin gartee lafaa ol na fuudhee dhiigaan gartee kan laaqame kana ni yaadadha. Yeroo inni gartee lafaa ol na fuudhu intalli gartee dubartiidha takka duubaan fooxaa ofii gartee akkasi bakka dhiigni qaama kiyya gartee akkasitti narra yaa'u kana fooxaa ofii gartee yeroo isin naqqabdu ni arga. Yoo dandeesse gartee bakkuma shaawariin jiru bakkuma itti dhiqadhu nageessaa, yoo dandeessan akkasuma gartee waan ittiin tiraanspoortii karaa kana deemu yoo dandeessan na gargaara, gara Harar deemuu barbaada. Hagana qofaan jedheeni akkamitti gartee deemuu dandeessa, akkana keessa jirta, nin deema, yoo dandeessan tikeetti manaa muraa jedheen. Ammoo gartee akkamitti akka deemus dhiigni gartee akkasiin narra yaa'a, akkamiin gartee qaama kamiin gadi taa'eetiin makiinaa keessa, makiinaa kamtu ammoo akka jiru kanaan na fuudhuu danda'a ka jedhus akkuma jirutti an ammoo nin deemaadha. Yeroo san gartee abjuun kiyya Harar deema, saahiboota kiyya san bira deemee achittiin qaraadha waan ta'eef. Duuba akkasii caan dardaraa kan islaamaa kun fuudhee bakka gartee shaawarii na geessee narraa dhiqee, osoo gartee nan xayyafin, osoo nan balfiin narraa dhiqee akkasiin na bulcheetiin ganama anatu si geessa jedhee galgala tikeeta naa mure. Akkasiin na bulchee ganama akkuma jedhe sanitti gartee subiidhaan dhufe makiinaa keessa na kaa'eedha. Daayiparaan Paantiilee adda addaa gartee naa fidee gubbarraan na uffisee akka dhiiga gartee akkasitti irraa jigu san jechuudha. Daayiparaa natti hidhee haala akkas akkasiisaniin haala addaa keessa jiru kan humna hin qabne kan akkasuma dhiigni irraa jigu kana keessatti akkasiin tikeeta naa muranii mallaqa haga tokko walitti gartee qaqqabanii namoonnummaan ganama bakkaan itti gartee na darban sanitti narra walgaan sunniin haga isaan mallaqa walirraa fufuudhaan anis hin argaa mallaqa walitti haga tokko gartee naa qaqqabanii akkasiin gartee gara Harar na erganidha. Waan isin ajaa'ibsiisu eega gartee haala akkasiisaniin akkuma taheen kaa lubbuun isaa osoo hin bahin Harar dhaqee Hararitti yeroo bu'utti adireessa hin qabu, jarala san gartee eessa akka jiran wanni inni irraa beeku hin jiru. Karaa gubbatti bu'ee ammanumaa madaan haare'a yeroo gartee madaan goggogetti madaa akkasii saniin karaa gubbatti dhiiga akkasii irraa jigu saniin haala akkasii san keessatti ji'a 7 karaa gubbaa galeedha. Fatanaaleen achi booda waggaa 2 3 4 isa mudate xabaasaalee waan kanaan isa keessatti hafteen ka gartee kana caala nama suukanneessu ka gartee uf namummaa nama jibbisiisu ka jirtuu gartee gartee nama jibbisiisu waa heddu keessa dabre waggaa 2 3 akkasitti gartee yeroo dheeraa jechuudha. Viidiyoo gartee sa'aa lamaa ol ture paartii lamattidha kan inni dhiyaate. Mubaarak Poodkaastii irratti gartee kan inni haasawe achirraa gartee guutuu isaa dhageeffachuu ni dandeessanii. Akkasuma gartee warri ammoo gartee afaan Amaaraa hin beekne paartiituu yoo gartee itti nuufuuf jettan guutuu isaa gartee isiniif hin hiika. Viidiyoon kun duuba akkuma qalbii nama cabsutti barumsa guddaa obsa guddaa ilma namaa gartee fatanaa akkam akkamii keessa akka dabru addunyaa kanarra gartee fatanaan hedduun ati ni jira jetteetiin hin yaanne kan akkamii akka nama mudatu keessattuu gartee gizee manaa bahanitti haalli akkamii akka nama mudatu biyya ofii keessattis akkasuma gartee biyya namaa keessatti illee wanni ati hin yaanne kan adda addaa gartee kan si mudachuu danda'u akkasuma magaalaa yeroo dhuftetti namni bineensa caalaa bineensa hamaa ta'eetiin gartee akka si nyaatuu danda'uu fi si miidhuu danda'u akka jiruu fi akka of eeggannoo gootanii fi barumsa hedduu kan of keessaa qabuudha jedheetiin yaada. Waan isiniif fakkaatame isinis komantii jala barreessaa.